harka fuune har'a seenaan ta'e namoo gara biyya Biritaaniyaa jedhamtiin afaan kenna almuun arabiidhaan biyya Biritaaniyaa deemna jechuudha. Biyya tana keessatti guyyaa Augustii 4 2002 ijoolleen lamaan wahii badde. Ijoolleen lamaan tunniin umriin isaanii 10. Ijoolleen lamaan tunniin daa'imummaarraa wal jaalatanii wayita keejii baratan san booda mana barumsaa waliin seenanii barumsuma tokko wal jaalatan. Waliin dhufeenya cimaa qabanii umriin isaanii 10 ta'ullee sababa ijoolleetiin illee warri lamaan wal jaalachuu jalqabanii wal ziyaaruu jalqaban. Ijoolleen garuu guyyaa guyyaan yoo gaaf tokko mana hoolii gaaf tokko mana Jeesikaa oolan jechuudha. Jeesikaan maqaan abbaa isii Chapman jedhama. Hooliin ammoo Hoolii Wells jedhamti. Tayyib naannoon isaan jiraatan Biritaaniyaa keessatti naannoo Swan jedhama. Muqaaxaan maal jechuudha rabi. Almuhim Swan Cambridge Shiif keessa Biritaaniyaa keessatti jiraatan jechuudha. Ijoolleen lamaan tunniin gaaf tokko Jeesikaan hadiyyaa wahii bittee qubee H'dhaan habilii wahii bittee eenyuudhaaf fiduuf deemti. Jeesikaa hooliidhaaf fiduu deemti. Jeesikaatu mana warra hoolii deemuudhaaf deemaa jirti. Warri hayyamee fi san booda gara mana isaanii deemte. Maaliif naannoo tokko galan waan ta'eef jechuudha. Almuhim Jeesikaan tun deemtee mana warra hoolii kana geette. San booda hooliidhaan wal agartee mana isaanii seentee taphachuu jalqabde. Laakiin akka tasaa ta'ee haati hoolii guyyaa kana keessummaa qabdi. Keessummaatu mana jira. Keessummaatu mana jira. Kifilii Jeesikaa kifilii hoolii deemaa taphadhaa jetteeni achi seenanii taphachuu jalqabu. Ijoolleen kompiitara taphatanii maali jedhanii san booda tapha erga yeroo dheeraa taphatan booda ala baanii karameellaa bitannaa jedhanii haadha hoolii gaafatan. Haati hoolii Tayyib bahaa jetteen. Jidduu kana ijoolleen lamaanuu mallayaa uffata jechuun mallayaa Manchester kilabii Manchester godhatanii bahuudhaaf wayita suuraa nu kaasii jette hooliin haadha isiiti. Yeroo kana suuraa kana amma agartan kana haati hoolii jara lamaanuu kaafte. Yeroo kana bakkitee hadiiqaa wahiitu jira. Achi karameellaa bitachuuf deeman makiinaa olii gad deemtee gurgurtoota lama. Almuhim manaa bahanii deemanii karameellaa kana bitatan. San booda tana buuteen isaanii. Haati hoolii keessummaa geggeessitee maali jettee wayita kifilii hoolii dhuftu. Hooliin hin jirtu, Jeesikaan hin jirtu. Maal taate ijoolleen tun jettee manuma keessa achi ollaa baatee sossoytee walakkaadhaaf soytee cinqamte. San booda gara warra mana Jeesikaa dawwaltee hoolii fi Jeesikaa wayii isin bira dhuftee jette. Haati Jeesikaa aniyyuu cinqaa keessa jira mucattiin tiyya takka akkanatti turteen beektu ammoo dabalatee irratti bilbilli isii cufaadha. Maal taate waan hinnaan galle. Yeroo kana warri lamaan walitti dhufee suuraa warra lamaaniitu kun asirratti argachuu hin dandeetta. Walitti dhufanii gara poolis xaabiyaa deemanii poolis xaabiyaatti himan. San booda nama poolisiin guyyaa san nama 400 maddabdee 400 dawaama guutuudhaan ijoollee tanneen lamaan soquu jalqaban. Laakiin homaa wanni argan tokko hin jiru. Tayyib san booda warri lamaan erga poolisitti himan booda miidiyaa irratti gaazexaa irratti waa hunda irratti baasanii namni ijoollee lamaan tan agartan yoo kan jiraatan ta'e iddoo kanatti akka nuuf himtan jedhanii beeksisa godhan jechuudha. San booda namoonni isaan argan dubbachuu jalqaban. Hagasitti ammoo poolisiin aartee jirti. Akkamitti ijoolleen daa'imni butamti, akkamitti ijoolleen daa'imtii dhabamti jechuudhaan nama 260 namoota yakka ijoollee daa'ima gudeeduu wantoota akkasii namoota qaban nama 260 hidhan. Laakiin namoonni 260 hidhaman kunniin hundinuu hin beenu malee namni hin beeka jiru tokko hin jiru. San booda namoota kanneen illee gadhiisanii ijoolleen tunniin lamaan waa taate jedhanii itti fufuu jalqaban. Akkasuma namoonni ijoollee tanniin argan illee dubbachuu jalqaban akkana jechuudhaan jechuudha. Namoota argan keessaa namtichi tokko jaartii isaa waliin osoo deemaa jirru ijoollee lamaan akka isin jettan kana ijoollee lamaan uffata Manchester godhattu tanniin arginee jirraa gaafa kana. Gaafni nu argine jirre ammoo wal qabatanii rasiifa yookaan karaa irra deemaa jiranii. Anindoom jaartii tiyatti garagalee akkana jedheen Beekhaamii lama argannee jirra. Beekhaam ka jedhamu yani taphata Manchester City David Beekhaam ka jedhu Beekhaamii xixiqqoo lama argannee jedhee jaartii tiyya waliin foggorree
ufumaa teennaa jechuun ufumaa teennaa jidduutti bira tarree ijoollee lamaan sanneen an argee jira jedhanii yaada isaanii poolisootaaf kennan. Sanbooda guyyaa itti aanu namtichi wayiillee akkana jedhee poolisootatti hime. Iyaan Hantilii jedhama. Iyaan Hantiliin kun ammoo ollaa isaaniiti. Inni illee akkana jedhee dubbate. Ijoollee lamaan sanneen ani argee jira. Indoom ijoolleen lamaan sunneen anaa saree dhiqaa jiru balbala kiyya duratti saree tiyya dhiqaa jira. Ijoolleen lamaan sunneen balbala kiyya bira osoo dabraa jiranii dhaabatanii akkana naan jedhan aksin na fakkaata jaartii isaati almami aksin eessa jirti jedhanii na gaafatan. Li'aannu jaartiin tiyya tunniin barsiistuu qarqaartuu barsiistuu turte mana barumsaa jarri keessatti baratan. In jirti jedheeni haganuma haasaanii sanbooda nagatanii na biraa teeman jedhee dubbate Iyaan Hantiliin kun. Laakiin poolisoota qaala haasawa namtichaa kana fudhatan keessaa poolisichi tokko ijji isaa Iyaan Hantilii kanarra boota maaliifi haasofni isaa akkaataa inni itti haasa'u ittiin tollee ani jarjaraa haasaa akka tokko sossodaataa haasaa ittiin tollee ijji isaa isarra boota yaani tenshinii isaa hin taaneef yaani namtichi kun. Sanbooda poolisichi kun namticha Iyaan Hantilii jedhamu kana waan shakkee jiruuf mana isaa dhaqee fattashe. Wayita mana isaa dhaqee fattashu manni isaa qulqullina ajaa'ibaa qaba. Akka waan mana kana keessa namni indoom yaani in ajaa'ibaa mana haaraa wayiti isin namni mana kana keessa hin jiraatu jedhee haga yaadu takka. Sanbooda wanni gibbima keessa osoo deemu manni kun maaliif akkana qulqullaa'e jedhee shakkii seene. Sanbooda gara oddoo bahe. Wayita gara oddoo bahu haanni gamanni akkuma jiruun huccuun afamee jira. Guyyaa kanaa fi guyyaa kalee ammoo roobatu jira. Akkamitti huccuu guyyaa roobaatiin micamee afaa kunillee hin taaneef yaani aadaa biyya saniititti wanni akkanaa hin jiru. Innaa ijji isaa hagaaftee namticha Iyaan Hantilii jedhamu kana irra bu'e. Sanbooda Iyaan Hantiliin kun ija poolisicha kanaa seenee jira. Akkasuma warroonni miidiyaa namni dhuma ijoollee dura baataniin argee Iyaan Hantilii kana ta'uu beekanii jiran. Gaafiif deebii warri miidiyaa guyyuu gaafiif deebii isa waliin godhan. Mee gaafiif deebii isaan isa wajjin godhan keessa tokko sinitti agarsiisa. Waan inni jedhe ammoo Sanbooda. Iyaan Hantilii here is a familiar figure. Evening in. You're the school caretaker. The girls, Jessica and Holly, would know you, and they saw you on the front doorstep. What went on? I don't know the girls. I stood on the front doorstep grooming my dog down. She'd run away and come back a bit of a mess. They just came across and asked how Miss Carr was, as she used to teach them at St Andrews. I just said she weren't very good, as she hadn't got the job. And they just says, please tell her that we're very sorry. And off the walked in the direction of the... Wanni nama ajaa'ibsiisu namoota isa waliin kalama xayyiqoo nam tokko yaani fuula goree hin ari'u. Namoota kalama xayyiqii isaa wajjin godhan keessaa Sky News ka jettu chaanaalii wahii isa waliin gaafiif deebi'u itti godhan akkana jedhee dubbate. Ani wanni garaana nyaatu ijoollee sanniin bakka jarri deeman osoo gaafadhee gaafachuu dhabuu kiyyatu garaana nyaate ijoolleen daa'imni sunniin yaani karaa malee deemanii akkanatti baduun isaanii baay'ee natti dhagahama jedhee dubbata Sky Newsiidhaaf jechuudha. Laakiin warri poolisootaa kunniin ijji isaanii isarra bu'ee jira. Shakkii keessa galchanii jiran namticha kana biratti ijoollee waa taate jedhanii shakkanii jiran. Toleegaa. Akkasuma jaartii Pen Hantilii kana wajjin gaafiif deebii godhanii jiran Maaksiin maqaan isii tagadee ture. Maaksiin jedhamti. Namtittii tana waliillee gaafiif deebii godhanii jiran. Gaafa ijoolleen asiin dabartu wayi agartee jedhanii gaafatanii wallahi garuu san jaarsi kiyya taa'ee saree dhiqaa jira. Ani ammoo mana keessa jira jette. Sanbooda akkamii ijoollee lamaan sanneen silaafuu barsiistee jirta akkamii jiranii gaafannaan wallahi ijoolleen lamaanuu baay'ee ijoollee gaariidha. Keessattuu Hooliin baay'ee bareedduudha jettee suuraa isiin kaastee yaani waraqaa irratti fakkii wahii kaastee kenniteef suuraa sammara agarsiistee kunnoo suuraa kana naaf kenniteettee kunnoo suuraan ka fuulduratti agarsiiste. It's what Holly gave me on the last day of term. She was very upset because I didn't get my job. And that's kind of how she was. She was just lovely. Suuraa kana naaf kennitee jettee warra miidiyaatitti agarsiiste jechuudha. Tayyib ka ajjeese eenyu yoo ka du'an taate. Tayyib ka fudhate eenyu yoo ka badan taate jettanii mataa keessan of nyaataa jirtan. Anillee akkasuma. Laakiin nafaana turaa wajjin beena.
Gaafiif deebii maaksiinii wajjin godhan keessa namoonni warri miidiyaa gaafiif deebii jara waliin godhan keessa kun gaafiif deebii isinii agarsiisa. Gaafiif deebii jara waliin godhan keessa jaartiin namticha kanaa wayita haasoytu waan dabreen haasoti yani fakkeenyaaf hooliin akkana turte jettee dubbatti akka waan hooliin maal akka taatee beeytu yani akka waan hooliin tunii fi Jeesikaan tu waa ta'anii wahii akka waan beeytu jechuudha. Akkana turani jetti yani akka waan du'a isaanii agartee yookaan ijoolleen tunniin eessa akka deemte akka waan agarteetitti dubbatti. Yeroo kana namoonni kaalama xayiqana seeraan caqasan poolisootatti gaafiif deebiin maaksii wajjin godhame sirrii miti. Namtittiin tun waan beeytu jira. Wanni isin haasoytu paastensiidha akka waan ijoolleen tunni waa taatetti dubbatti. Namtittii tana ija irraan buqqifatinaa jedhanii namoonni poolisootatti himanii hagaaftee poolisoonni ija isaanii jaarsaa fi jaartii kana irra taa'ee jechuudha. Tayyib san booda hoo maaltu uumame nafaana tura. Yeroo namtichi Hantley jedhamu sun gaafiif deebiin warri miidiyaa isa waliin yeroo baay'ee godhan namoonni garii Hantley kana hin beekan poolisoota dawwalanii warri namtichi kun ijoollee daa'ima gudeeduudhaan beekama. Namtichi kun ijoollee daa'ima asiin turellee wantoota akkasiin hedduu shakkamee jira. Namticha kana qabaa jira. San booda poolisoonni faayilii wanjalanyootaa keessa yoo soqan hin argine. Namtichi kun asiin dura yakka wahii dalagee hin argine maaliif seera Biriitaaniyaa irratti yakka tokko dalagee haga yakki sun arragaaggatamee namticha kanatu yakka dalage jedhanii malee siistama irratti hin galmaa'u. Haala saniin wanni yakka dalage haa jedhan malee wanni isarratti galmeeffame hin jiru. Laakiin Hantliin kun baay'ee shakkamee jira. Shakkii keessa seenee jira gara poolisiitiin jechuudha. Hatta namootaanillee namoonni wayita inni karaa boollee karaa yani itti cufanii himi dubbadhu jedhanii cinqaniin jechuudha. San booda poolisoonni irmijaa xabaqqi godhanii beekuudhaaf jalqaba. Akkam godhan jalqaba jaartii isaa maaksiiniin tun gaafa wanjalli kun gaafa ijoolleen lamaan tunniin dhabamtu eessa akka turtee bilbila isii hordofan yani bilbila isii caqasan haasa'u isiin guyyaa san guutuu haasa'u wayita laalan bilbilli isii yookaan bakki isiin jirtu lookeeshiniin bilbila isaa biyya biraa jira. Biyya biraa san isiin haadha ofii ilaaluu deemte akka isiin kijibtee argan ani gaafa san mana jira jaarsi kiyya isaan argee jira jettee dubbatte. San booda isii qaban maaliif kijibdee jiranii gaafataniin bar beeytanii jetteen wanni ani akkas jedheef jaarsa kiyyatu akkana naan jedhe jetti. Jaarsi isii maal jedheen isiin biyya biraa jirti. Jaarsi isii akkana jedhan beeytaa hoolii fi jaarsi kan balbala kenna dura osoo dabraa jiranii hooliin funyaan isii funuune. Yeroo funuunu ol seensisee irraa dhiqee baasee san booda jarri hin taranii amma dammoo dhabamanii jiranii. Kanaafuu poolisoonni booda na shakkanii sodaadhe ati gaafa san ani mana jira jedhiitii dubbadhuuti poolisoonni akkana shakkanii sila akka asiin dura na shakkan san hin beektamti asiin dura na shakkanii waan jiraniif ammallee shakkiin akkanatti hin deebineef akkas jedhiitii dubbadhu jedhee na himee ani saniif akkas jedhee jette. San booda poolisoonni akkam goote Hantley kana fuutee jaarsa isii kana Hani Hantley moonni maqaa isaa kana fuutee mana poolis xaabiyaa fidaniini sa'aatii 7 guutuudhaaf itti jijjiiramaa gaafiif deebii waliin godhan. Wanni nama ajaa'ibsiisu wayita gaafiif deebii waliin godhan kana yani firii ta'ee dubbata namtichi wanni inni godhan jiru qaba. San booda yeroo sa'aatii 7 inni achi turu kanatti mana isaa tolchanii fattashanii bakka hojii isaallee fattashan. Bakka hojii isaa kana wayita fattashan maal argan uffata Maanchesterii ijoolleen xixiqqoon lamaan godhattu ka gubatee xiqqoon isaa irraa hafe zambiila wahii keessa argan. San booda uffata kana fuudhanii ashaaraa yani wayita laalan uffanni kun ka ijoollee lamaan sanniinii ta'uu argan. San booda zambiila san ammoo eenyutu tuqee jedhanii wayita ashaaraa irraa kaasan namni dhuma tuqee zambiila sanillee ashaaraa Hani Hantley mo'innu jedhamu kana irratti argan. San booda isatu ajjeese jedhanii gara mana hidhaa ol seensisan. Tayyib erga seensan booda amma caanaan itti godhamee qabamtee dubbadhu jedhanii abboonni wanni godhe tokko hin jiru jedhe. Shuf kijiba isaanii wanni godhe tokko hin jiru jedhe. Ijoolleen lamaan sunniin karaa osoo deemaa jiran
takka funyaan hooliin funyaan isii funuune erga funyaan isii funuune booda ol seensiseenii takka bishaan osoo irraa dhiqaa jiru qooyi hin dhufa jedheeni biraa ba'e haguma irraa bahe kanatti baaniyoon beekamti kana keessa bishaan guutuu jira achi keessa kuftee bishaaniin ukkaamamtee duute san booda Jessica wayita isiin duutu waan agarteef iyyite wayita isiin iyyitu ammoo ani sodaadhee Jessica afaan qabee Jessica illeen akkasitti duute jedhee dubbate nama naarsu waan fakkaatu amma kun almuhim akkas jedhee dubbate san booda osoma yani dubbaddu amani osoma jedhanii isa cinqan namtichi wahii manguddichi wahii bilbila wahii bilbile iddoo fagoo irraa bilbile maal jedhee bilbile reeffa lama wahii arge ka gubatee akka ajaa'ibaatitti cilee ta'e wahii arge eenyu akka ta'e hin beeku jedhee poolisii bilbile poolisoonni wayituunsan wal fudhatanii dhaqan wayita dhaqanii ilaalan الريف لما سنين كجيسيكا في هولي تو يسابقة لكن قبتني نمني هين إنه نمشي كنا مو كم بنتلين كنا مو إن كنا قريف يعني مرة جاب اللي سو أكيسات تقبي يعني دارا كتاني لكن إنسان قبتني دارا إنتاني أكسيتي إني أكا إنسان أكس قريه بيكلن أشارة اللي أرجعني جراني سنبودا فودني من هداتي سنسيسان من هداتت سنسم يرو قافتن هندا أكملت أجيفتي جراني قافتن يعني بيكو بربادة سيلا جولي قدي دولان بيكم جراني يعني والنطوط أكسي ودولان انجرا أكملت أجيفتي جراني أكادا يتأجيسي بيكو بربادة لكن تنفرونتي سنبودا بانيو كيسا كوفتي سنبودا انتانو يتأييتو أفان قوي أكسي تدوتا جرأي جيتشو ماتانا قفا هما وان براهمو دي سنبودا مرتين اتمرتي فمي من هداك السد ما إدمي يعني أبدا العابدين كجنسا إدمي العالمي من هداك السهم يعني أبدا اتمرتف من هداك السد إدمي قوتو هدمي يجو إدمي قوتو من هداك السد هدمي جارتي سامو ماكسيمو مال جنتنا وقال ما في كتة اتمرتس لأنه سبب إن أكز جد إنسان سلا سويسين أول ما أنا بره هنجرجت سلا إني شكمي يرمسان كوما سبب سير جلفتين جراني وقال ما في كتة تمرتسن وإننا ما أرسو حاجة أماتي أكملت إني إجولي سنين مال قدي أجيسي حاجة أماتي وإني كوني جتي نمني توكو وإني بيكو توكو إنجر إيسا متا إيسا مالي مالي في إيساتو وانجلا أكمي أكا إجولي سنين الرد راوتي إجولي سن أجيسي إيسا قفتو بيكو إيسا قافة نمو إني وانبرا وديسا لكن من هيدا كيستي حيدا ومالي وإني دسنا مجلو بنتلين كنا كم تي من هيدا إني تيدا مكيستي من هيدا مافيوتا نموتا وانجلا وقدا دلقان كيستي هيدا من هيدا كنا كيستي مالين أك إني هيدا مي بيكامي من هيدا سان كيستي مالين أك هيدا مي بيكامي إجولي تتقو قديدين في جناني بيكان سنبودو قيو بوليس وانجلون مافيون من هيدا كيس جران وعدد قيا اتلوفاني توماني برتانيني بودا غاف توكو بكتي تنان أكنت يعني وراني قرئ من هيدا كيستي دوئي إجتين إجولي سنين لما اللي إساولين دوئي يعني مال أكتاني دوان وني بيكم تكون جرو قبتمو إساني قفا بيكن سينا هراكنا فكاتي وني دسنا وجلو بي فرنجي كيستي نمني وابلس دفي قبما فالاك بيوتا قدتني يجو بيوتين قدتين كيست أفريقيا كيست أما ونجل في توجتي زر يوجت لي يعني يا اللهم قوامته وانه كناف دسنا وجل يعني ويتا واي سيري بيوتو كيست جباتو نمتي تولا سينا هراكنا فكاتي سينا براتين حق ولد ابنتنا كان نفترا